Haqa korraa namuun ammaqsu. Aartistii keenya Galaanaa Gaaromsaa, waa'ee sirba keetii irratti waa si gaafachuuf deemaa. Osoo waa si gaafachuun eegalinitti, maal jetta hawaasa Oromoo, hawaasa miidiyaa irra jiru? Subscribe fi share gochuudhaan akkana cinaa dhaabbattan gamanumaan isin affeera. Yeroo Oromoon tokko taatu jalattiin akkam taate? Maraate diinni yoo wal taa'u. Manguddoon haraaraaf yeroo dubbatan maal jedhan? Arri baadhee haraan dabsu. Galaana, akka shubbisuu yookaan mormaan sirbuun kun maali? Kaayyoo dhalaa yoo dhaseeti. Kanaafuu warra maa sirbitu isiniin jedhu maal jettan? Kaayyoo dhawaa yoo dhaseeti. Galaanaati, yeroo ammaa kana eessa jirta? Galma qabsoo kee warra seenaa. Eessa laata warri seenaa kun? Gollallee biyya beebeetu ba. Wow, biyya akkas miidhagdu kanaan maal jetta ree? Sababni miidhama kooti miidhaga keeti. Garuu biyya miidhagduu kana yeroo seentu eessaan seenta? Karra shaniinaan tola seena. Eega seente shaggariif lafattiidhaan maal jetta? Yaa jigga yaadacha atu lafa. Yaa shaggar yaadacha atu lafa. Shaggar badhaatu kana maaf dhufte? Nanna fiduufan dhufee handhuura. Asmaa dhufte, hin dhuftu namni siin jedhan jiru? Haqa korraa namuun ammaqsu. Dhugaa haqa keeti, garuu hin dhufin siin hin jenne? Dhaammadhu waammadhu jedhanii. Dhaammattee ree? Dhaammatee maaltu sirraa qaba? Eenyurraa? Gollallee biyya beebeetu ba. Tole Galaana, galma jechuun maal jechuudha? Galmii galmeedha mandhee hayyoota. Diinni hayyootaa fi diinni kan koosiif maali? Diinni kee diina koo sobeessi naalcha. Kanaafuu tokko taanee akka diina ofirraa deebifnu. Siifan ijaara galma haraara. Yeroo ati nuuf ijaaruuf nu ijaaruu kaatu kana jalattiin akkam taate garuu? Natti sirbuudhaaf addatti nyaara. Ati kaayyoon kee maal sila? Nan sirba seete moo sirnan ijaara. Warra sirna isin ijaarrattan wal isin ijaartan jedhutu jira, maal jetta? Ololaniif takkaan sarmine. Kanaafuu deebisaan qubsaan maali? Yoo dabelee lafee meelate annachi yoom tiruu dhuunfate. Dhugaa jette galoo keenya, garuu waan sitti tole fakkaata, baay'ee bareeddee shah jettee shubbisaa jirta. Waan an fayyaa qabu seete. Maaf fayyaa dhabdaree? Diigeen jiruu koo dhabeen tiruu koo. Jiruu kee diiguu fi tiruu kee dhabuu kee irratti ilaalachuu kee ni beekti jarri diinaa garuu. Godaanni isaa koosoo madaadhaan seeto. Jarri madaatti nu dabaluu malee madaa keenya quba nu qabdu. Haa ta'u malee ummata keenya yookaan obboloota keenya, obboleessa isaa of biraa dhabee, isallee dagatee, kaayyoo isaa dagatee jaraa wajjin dhiichisuu fi jara waliin tokkummaa barbaaduun maal jette? Harka dhiigaan galaan nyaatani. Goota diinni nyaate sana caaluudhaan maal jette? Inni si nyaate nuufuu gugguufa. Maaliif? Borno ciniinuu farraanu suufa. Warra goota nurraa galaafatee nullee ciniinuudhaaf kaataa jiru kana maa ofirraan balleessine, maa irratti hin hojjenne ree? Itta deemaa jirraa qilchine. Kanaaf koo cigoo sirbine. Maa jaran qabne yookaan jaran balleessine ree? Yoom dadhabne kara handheerate. Dhugaa jette galoo keenya, ni turra malee nurra jette boombiin, ni turra malee gumaallee ni baafannaa. Sababni waa dhaba keenyaa maali? Sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya. Tokkoomuu keenyaa fi yoo tokko taane bareeduu keenya akkamitti ilaalte? Fuulletti ilaalee dhaqee madaale. Yeroo madaaltuu hoo maal hubatte? Waal irratti uume. Akkasumas waliif nu uume mormii mataa dadhabaare. Sababni miidhama keenyaa hoo maali? Sababni miidhama keenya miidhaga keenya. Miidhama osoo hin taane miidhaga ta'uu eega beenne. Abbaa wallaannakaa jabaa jinaachaa. Gagaa hin sooratu abbaan dammaannati jette sun maali? Yoo hubatteef dubbiin sun lama. Hii? Qalbeeffannaan dubbiin kun lama. Dubbichi naaf hin gallee, yumeerra deebi'eeyyuu guutuusaa. Gagaa hin sooratu abbaan dammaa. Yoo hubatteef dubbiin sun lama. Qalbeeffannaan dubbiin kun lama. Dubbiin kee dubbii jajjabduudha, dubbii hayyoonni hiikuudha. Haa ta'u malee jijjiiramni dhufee jira. Jijjiirama dhufe kana keessaa atis shoora guddaa taphattee jirta. Haala kamiin fidde garuu jijjiirama kana? Dafqa koo xuruurseen fide. Maaliif? Waan ormaa hin feenuu dide. Baga kaambaa didde, sirna fiduun kee kunoo maali? Sirna fiduun koosoo galaa dhaloota. Sirni ka jiruu fi ka duraanii hoo? Sirni gaafa siisichise. Zim yoo maal taane diinarraan? Yoo gamtooman diinarra'aan. Yeroo nu gamtoomnee kaanee wal ijaarra, biyya ijaarra jenne akkam ta'a diinni? Ijaarra jennaan riiqicha diiga. Diigee hoo? Sirni jarreenii duubatti fiiga. Kanaafuu yoo sossobne yookaan uruurshine hoo? Urursa wayii gara harraffisu. Ati uruursitee garuu? Shururuu jedhee dadhabee. Eega dadhabnee hoo? Tolum yaana jarri gaffiiga. Kanaafuu ati xumura irratti maal goota? Galma koos ijaareen kuta. Oromoo maraan maal jetta? Sababni danqama keenya wallaba keenya. Irra deebiidhaan saba kee guutuudhaan maal jetta? Diinni diinumaan taluu duru sossobbaan ormaan furuu garuu. Sossobbaan ormaan furuu garuu jedhee eeboodhaan waraanee jira. Egaa namichi waan ajaa'ibaa hojjete. Ani sirba isaa kana hiikuu barbaade yookaan hiikuu dandeetii miti. Akkuma gaafiif deebiitti bijjatuuf ittuma bu'aaraa fi akkasitti dhiyeesse. Kun waan hayyoonni hiikanuu, waan namni jabaan hiiku malee waan namuu akka kiyyaa hiikuu danda'u miti. Waan silaa osoo hiikame sa'aatii 1, sa'a 2tti dubbatamee hin dhumne, sirba daqiiqaa 5, 6 keessatti waa guddaa, ergaa guddaa dabarsee, sirna duraaniillee waa hedduullee kaasee jira. Kana egaa hayyoonni gara fuuldureetti akka bal'inaan nuufii kana abdii guutuu qaba. Waan hedduu namatti tolu. Egaa warri muuziqaanis immoo Haraama yookaan nuuf hin eeyyamamu jettanii dhaggeeffachuu sodaattaniif kunoo haala kanaan muuziqaa jalaa baasee egaa yoo shubbisa ta'e malee wanni biraa wanni rakkoo fiddu hin jiru. Shubbisi immoo mul'atu iyyuu walaloo fi jeedaloon silaa rakkoo hin qabu. Natti fakkaata kan rakkoo qabu muuziqaadha. Akkasitti muuziqaa jalaa baafne bifa gaafiif deebiin isinii dhiyeessinee, yoo isinitti tolee like, share walii godha, itti bu'aaraa. Horaa bulaa, deebanaa, jiraadhaa, isinin jaaladhaa, ijji nagaa wal argu. Dhaamsi kiyyanni dhuma, artistoonni keenya yeroo waan jajjabaa hojjetanii, yeroo hawaasa kana onnee keessa haalaan seenanii waan jabaan gadi ba'anii, diinni dafee dhabamsiisuu fi irratti kaka'a jechuudha. Kanaaf Oromoon rafee buluu hin qabu, sirbuma isaa dhaggeeffatee itti bu'aaree bashannanee ciisuu qaba osoo hin taane namoota akkasii kana jabeeffachuu qabaan isiniin jedha. Galatoomaa Oromoo.